Nagaa koo afuuraa siniifan dhiyeessa dubbii koo fuuldura. Baga ittiin sin ga'e, baga gammaddani, tolee kan as geessan gufaata dhabdanii. Aduu haaraa arguun fedha Waaqaa ta'ee, biiftuun qajeelinaa Yesuusiin nuu ba'e. Baga jiraattanii argitan waan haaraa, kan diinni odeesse hin arganne dharaa. Nu'iin jiraachisuuf ofii nutti cabee, lafa kufnee kaasee mataa ol nu qabee. Miidhama koon fedhuuf miidhamee na oolche, babbadaa jiruu koo harka isaatiin tolche. Jiruu koof sababa kan ta'etu isa, oolmaan ni naaf oole, dhoksee maal hambisaa? Nan baasa ifatti mul'inattin himaa, hin baasaaf yoo ta'e nan isaa daa'ima. Du'aa jireenya koo dhaabee, du'aa jireenya koo naa dhaabe ol kaasee, bahee naa mul'achuuf suuqaa ganna baase. Anis nama ta'een haasa'a waa'ee isaa, maqaa isaan jajadha godheetan bayeessa, maqaa isaan jajadha godheetan bayeessa. Galataan na dhaabee jijjiire maqaa koo, sirran jira jedhee naaf ta'e abbaa koo. Diinan injifadhe boojuudhaan na galche, qaraani'oo irratti dhiiga isaan na dhalche. Ulfaataa ba'aa koo kan namni naan barree, ol kaasuu dadhabnaan dhufee na gargaaree, bissiiwwan galataa harkaan na baachise, tarree ergamootaa tsiyoon na dhaalchise. Maaliifan cal jedhaa oolmaa isaa maan dhoksaa? Haa na dubbachiisu maanaa kennaa obsa. Innuu nan tuffanne kan dhufe garkootti, gaafan kophaa ta'u na argee fagootti. Boo'icha koo jibbee imimmaan narraa haqee, harka isaatiin cufe karra ol dhaqee. Anis naanis na fidate gara mirga isaatti, jiraataa na godhe galanni kan isaati. Jiraataa na godhe galanni kan isaati. Sinillee akka sinaan qofan gargaarre, galatan jettanii ol kaastanii maarree, isatti xinnaata oolmaa isaan madaalu, situ nama dansu kee wallaalu, situ nama dansu kee wallaalu. Dhara of keessaan qabu sagaleen isaa haqaa, hin dubbadhoon jedhe oolmaa isaan na tuqa. Egaa bara wal dabarsee baratti wal kennu, gaafa guddaan boo'ee xinnaa ayii jennu, jiraachuuf dhalatee namni innaa wargamu, jiruun bitaa galee walii wallaalamu. Bara nagaan badee biyyuun boora'e, garaan nama hundaa boo'ichaan roora'e. Ba'ee galuun dhibee namni innaa bir'atu, nagaan nama hundaa sodaadhaan hir'atu. Bara namni du'ee dhabu wal awwaaluu, kana keessa jallaan hidhee wal sakaalu. Baratti micireen nageenyaa cirame, balleessaa isaa malee qajeelaan hidhame. Jireenyi ulfaatee gaaf namni sardamu, guddaa miti xiqqoon dadhabe darbamu. Keessa siin dabarree jiraanne har'a geenye, ergamootaaf tarree qulqullootaa teenye, ergamootaaf tarree qulqullootaa teenye. Situ nu taasise biyya, situ nu taasise lafarratti ifa, warra gatamoota nutti goote bifa. Yesuus jaalala abbaa isaan ni raawwatu, jireenya kee irratti waan dinqiin ni hojjetu. Hundumaa gochuudhaaf aaboo farkaa qaba, leenca Yihuudotaa Yesuus goota jabaa. Eebbisuuf maqaasaa maaliifan dadhabaa? Gad jedhee qoma'een olol isa qaba. Gad jedhee qoma'een olol isa qaba. Arfii du'aa gogsee birmaduu nu baase, lubbuu koo ishii duute boolla keessaa kaase. Yihuudii biratti Giriikonni orma, garuu argataniiru Yesuusiin firooma, garuu argataniiru Yesuusiin firooma. Gatii nutti baasee nu fide alaalaa. Galanni isaaf goonu gocha isaa madaalaa. Maqaa isaa eebbifna malee omaan finnu, qaama keenya hundumaa Yesuusitti haa cinnu. Qaama keenya hundumaa Yesuusitti haa cinnu. Kottaamee hundi haa jabaatu, sagalee isaa haa nyaatu, sanyii sarara facaase bor akka haammatu. Dagachuu hin ta'u hundi gaarii miti, kan ittiin beekamtu ija hojii keeti, kan ittiin beekamtu ija hojii keeti. Duuka buutuu Yesuus isa akkamiitii ree? Korojoo baattatee isa hatu mooree? Faana deemuu dhiisee booddeetti inni kaatu. Of duuba ilaalee namni kamuu hin qotu. Biddeeniif jedhanii warra isa barbaadan yoo nyaachi dhabame guddisanii kaadan. Soorummaa barbaacha warra dhufan waldaa hiyyummaatti kufnaan kan deebi'an gadda. Otuma moranii teessoo kan dhiphisan sagalee Waaqayyoo nyaatanii liqimsan. Waaqni in jaalatu warra akka kanaa nama murtoo hin qabne walaalanii garaa ogummaa qabaadhuus hin darbiin adaraa ogummaa qabaadhus hin darbiin adaraa. Duuka buutuu sirrii warra akkamiiti? Jalqabarraa kaasee eegee amma dhumaatti. Isaan kun in fayyu warri dhaabbatanii obsaa fi amantiin cimsanii eegani obsaa fi amantiin cimsanii eegani. Egaa barbaaddadhaa Yesuusin waammadhaa abdiisa godhadhaa akkatti deebitan haleelaa laalladhaa ammaal keessan jiraa jedhaa of gaafadhaa dubbicha hubadhaa cimsaa wal jaaladhaa tokkummaa qabaadhaa waliin mari'adhaa adaraa jabaadhaa waliin mari'adhaa adaraa jabaadhaa. Walaloon koos kanumaa kan barreesses anumaa waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Ka'een ifa baasaa jechootaan dabaalee isatu bareeche tottolchee jiruu koo mudaa malee godhee naa guute hir'uu koo biyya lafaa irratti nagaan dhumne labse ijoollota isaarraa arfii du'aa cabse dhokatee kan ture suuqaa inni baasu maaltu na qaanessaa yoon jedhe Iyyasuus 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 gooftaadha Iyyasuus mootiidha Iyyasuus guddaadha Iyyasuus fayyisaadha Iyyasuus jiraachisaadha Iyyasuus gooftaadha anaaf si irratti abbaa dhugaadha waaqaaf lafa irratti kan isa amane jireenyi isaa guutuu warri isa hin arganne hundi haa hubatu ani jireenya karaa dhugaadhasi kan abbaa geessu dhuguma Yesuusi Iyyasuus gooftaadha Iyyasuus mootiidha zarraaf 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 jedhee zarraaf zarraaf jedhee zarraaf Yesuus gooftaadha waaqaaf lafa irratti inni abbaa dhugaadha waaqaaf lafa irratti kan isa amane jireenyi isaa guutuu warri isa darganne hundi haa hubatu inni jireenya karaa dhugaadhasi kan gara abbaa geessu dhuguma Yesuusi zarraaf Yesuus maalidha Yesuus maalidha Gooftaadha. Jirtu zarraaf jedhame takka dabala zarraaf jedha Zarraaf jedhame maal isin akkamittiin dhabdu galanni Waaqayyoof haa ta'u ijoollee qaxalee Yesuusidha muluu keessantu warruma as ba'e bichaa maaliif affeertu isinis zarraaf galanni Waaqayyoof haa ta'u. Leenca leenca nyaatu Yesuus Kiristoos walakkaa keenya jiraayudha. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Warra nu faarfate, warra nu walaloo walaleesse, warra zarraaf nutti jedhe eebbisa.